Yoo feete gara gadiiti miti qaama kee guutuu agarsiifatta. Garuu amma subscribe 14,000 irra waggaa 2 teettee qaama kee guutuu mul'isuun baay'ee ishee miidha. Uummanni isin jaalatu waan ta'eef gaafa hordoftoota warra si jaalatan sirriitti horatte guutuu mul'atta. Kanaaf hordoftoonni Ummu Seenaa hundi keessan subscribe gochuun, like gochuun, viidiyoo kana share gochuun yoo gargaartan, I am serious. Yookiin makiinaa bitaa fi yoo iPhone 14 shamarri jaalattu isinuu bitatte osoo kaleen na keessa illee bahin, alhamdulillah, bitee fiira akka godhellee godhu ilkaan asin of keessaa buqqisee mana gariin shorfe naan jedha kaarru naan jemitti. Turre haati Seenaa makeup diddibataa jirti kunaasi. Makeup diddibataa jirti. Ani garuu dubartii makeup dibattu, dubartii funyaan urattu, dubartii gurra urattu najjina. Amma jaartii na jala badaa jirti. Hunda TikTok irra dhayite, TikTok irra dhayite badaa jirti. Ani duraan miskiina waan diddibattu minaaminiidha jedhee fuudhe, amma diddibataa jirti. Kanaaf hordoftoonni Ummu Seenaa, please, bannaataachuu bannaataachuu bahigga amlaak gorsaanii akkasiin waan diddibanne. Jaartiin doktora funyaan yoo uratte, gurra yoo uratte, makeup minaamini kana yoo dibatte sirrii miti, hin dibatin. Ishii innillee lolaani jira, isinillee gorsaa. Tokko gaafii lammaffaan immootu maal tureeyyuu ina gaafii keessan deebisuun dura isin gaafii kennan deebifne, isinuu gaafii kennan deebifne, nu gaafii keessan deebisuun baay'ee ulfaata. Haa ta'u garuu mucayyoo wayii, I think ijoollee gandaratti fakkaate, warri gandummallee dhiisa. Haati Seenaa baay'ee nama gaariidha, baay'ee dinqisiifadha, baay'ee jaaladha, irratti hin fuudhinii, diisiis hin galchii minaaminee jette. Dinqisiifachuun kee sirri, maftii qabda. Maftii qabda jechuudha. Obboleettii sana maqaa isii amma comment jalatti baasaa jirti. Maqaa isii comment baasika. Baasaa jirti. Kanaafi minaaminii sun sirrii miti. Dhiisaa waan akkasii. Jaalachuu mirga qabdan, garuu isiin ana naaf hin taane. Maaliif jennaani, jaartii lammataa asirratti fuudhaa jennaan didde. Nama jaartii masaanuu jibbu akkamitti isin jaalattan? Isa waan akkana bannaataa shari'a gafuritti. Lamaan nyam akkam nagumaa fayyaa keessanii? Haati Seenallee baay'ee isin jaalatti. Seenallee baay'ee isin jaalatti. Isin immootu baay'ee hin jaalattan jara kana. Ummu Seenaa fi haadha Seenallee hin jaalattan. Maaliif jennaan, subscribe gootanii fi like gootanii fi share gootanii fi fiqiraachuun keessan jara isin jaalata malee isin hin jaalattanii. Jarri immoo isin jaalattu. Guyyaa rabbii tokko immoo isinillee jaalachuu mala. Kanaaf lamaan nyaam baga Ramadaana guyyaa jahaffaa geettan, 5 soomtanii jaha baga geettanii. Soomni akkamii? Maatii bilbilaa jirtu? Family keessan quba qabdu? Hiriyoota keessan quba qabdu? Taraawwiya salaattu? Akkam akkamitti jirtume? Fayyuma jirtanii? Baga jiraattan isin jenna, baay'ee isin jaalanna. Amma gaafii comment isiin na gaafatti yoo jiraate ani isinii deebisaa jechuudha. Gaafii tokkoffaa. Gaafiin tokkoffaan silaa Seenaadhaaf haadha Seenaa wal biratti dhungadhaa hammam akkasiin hinaaftuun argaadha. Seenaan ishii Seenaan rafte. Hin rafte. Gaafii lammaffaan. Gaafiin lammaffaan immoo Abdusseen jaartii qabaa. Okay. Abduuseen har'a silkiin kaasuu wajjin hin faxarre. Gaafii Abduusee kana kutaa lammaffaa Abduusee maa dhiifna, naman hamannu. Jaartii qabaachuu mala, qabaachuu dhabuu mala, yoo jaartiin qabaannellee single friend fa'aa qabaachuu mala waan ta'eef isa abbama gaafanna. Gaafii lama sadaffaan. Irra caalaa waa'eedhuma masaanuu irratti hin fuudhiniidhuma. Warri kun deeggartoota kan kooti. Yaa nama gandaa hin jedhamanu. Gandummaa fi miti, dubartiin ganda hin qabdu bar. Dubartiin ganda hin qabdu? Dubartiin ganda qabdi, kanuma hundaate. Allahu akbar. Dubartiin ganda hin qabdu, gandummaa fi miti, dubartiin masaanuu jaallattu hin jirtu, dhumaaf akka jedhan hundaafuu. Warri haafizul Quraa, warri imaana qabu kun illee jaalatu masaanuu? Maaltu galcheen? Ajandaa masaanuu keessaa baane, amma gaafiin kan Abdusseeti waan ta'eef isinirraa turre. Abdusseen waggaa 27 barate, akkamitti umriin kan koo 21n kabajadhe jedhe. Kun ganda TikTokiitti dheengadda yeroo inni raachuu jalatti jedhu dhagahanii asiin gaafatanii. Warri TikTokii illee nu hordofu, maashaallah. Warri TikTokii ganda lama dhaabbatu jechuudha. Kanaafuu reedduun gaafiin keessan Abduuseen jaartii qabaa, Abduuseen umriin isaa meeqaa, waggaa meeqa baratee, doktorummaan keessan maali, ka isaa maali warra jettan Boruu the next itti aanutti Abduusee qaaman finnee isuma isinii gaafanna. Nama nun hamachiisinaa lafti Ramadaana. Addunyaa Ramadaan yaa jama'a. Addunyaa Ramadaan billaa aleekum. Kanuma inni biraa mootu yuutuubiin Ummu Seenaa 20,000 yoo gale amma 14,400 irra jira. 20,000 yoo gale ani Ummu Seenaa surprise gochuu barbaada. Surpriseiin immoo himamu. Waan an qopheessuuf san immootu akka isin surprise san argattuuf surprise godhamtuuf isin subscribe imeela lama lamaan hiriyoota keessatti ergitanii yoo gargaartan yoo Ramadaana kana 30tti jechuu akka Ramadaanni kun dhumutti 20,000 galtee በጣም ከባድ ነገር ከባድ ነገር surprise godha akkuma dhiyoo kana TikTok irratti iPhone kana surprise godhe jechuudha. Mormaa ol qofa mul'ataa irraa gara gadii. Godhe gara gadii kana gara gadii kana mul'atuu barbaadde siin galee. Nu amma suuraa waraqaa eenyummaa paaspoortii wayii baafataa hin jirru kanaa ol qofa kennaa. Mulu mul'achuu barbaadda. Maal maal goota akka nu gabaabsite? Bakka amma yoo hordoftoonni kee 20,000 si galchan baatii kana keessa yoo feete gara gadiiti miti qaama kee guutuu agarsiifatta. Qaama kee guutuu mul'isuun baay'ee ishee miidha uummanni si jaalatu waan ta'eef gaafa hordoftoota warra si jaalatan sirriitti horatte guutuu mul'atta. Agasitti obsi giiftii koo yaawwate amma seenaan keetuu famousiidhaadha. Seenatti seenaan kee nugusa saddeettaffaadha. Ilmoon ta'e mangisti ta'uu deemti jaartii doktoraati ufuma mul'isuun hin ta'u respect suuta akka nama guddaatti suuta suutan ijjatta yoo suuta ijjatan qoreen suuta nama waraanti jedhanii hin jarjarin hin jarjarini. Kanaaf hordoftoonni Ummu Seenaa hundi keessan subscribe gochuun like gochuun viidiyoo kana share gochuun yoo gargaartan I am serious. Yookiin makiinaa bitaa fi yoo iPhone 14 shamarri jaalattu isinuu bitatte osoo kaleen na keessa illee bahin alhamdulillah bitee fiira akka godhellee godhu ilkaan atiin of keessaa buqqisee mana gadiin shorfee naan jedha kaaruu naan jemitti ani ilkaan asii of keessaa cabsee iPhone bitee nyaadhu dhugu jedhe jechuudha doktorii waggaa deemsa booda. Amma sagantaa itti aansu yoo isin baatii kana keessa 20,000 galchitan yookiin makiinaa manaa bitaa fi yoo horii nagar bakka ከባድ ነገር waan jaartii doktoraatirraa deemu wayii gochuu fi barbaada jechuudha. Surprise gochuu barbaada. Surprise kun ammoo isiin godhamuuf dirqama 20,000 galuu qabdi. Uummata keetti dhaamadhati immoo carraan kun sin tara. Nama 14,000 meeqarra jirraayyuu? 14,400 jirta. 14,500 irra jirra. Nama 5,500 si barbaachisa. Nama 5,500 nu barbaachisa. Argama natti hin fakkaatu akka لا تقنطوا من رحمة الله. Rabbirraa rahmata rabbirraa hin fagaannudha malee amma kanatti hin argama natti hin fakkaatu. Hundaafuu walumaan haa jajjabaannu na jajjabeessaame uummata iyyuu waliin laallaachuma. Isinillee akkanumatti suuta suutaan ijaarsa kan keessa uumamu tokko tokko akkana akkana suutuma suutaan bichisiifattan jechuudha. Gargaarani. Barumsa Bakka bannaatachu gargaarani miskiina surprise haa taatu. Carraa lammataa Achiin seenaa haadha. yuutuubii kan kootii kana isinitti himaa. Yuutuubii kana irratti indoom kennaan akkanaa kennamu doktora irraa jalqaba nan barbaada. Isan booda yuutuubiin akka 100,000 galuun barbaada. 20,000 qofayyuu miti. Amma sittuutti mana hojjedha hin dhaabu. Seenaa yuutuubii kan kootii guyyaa biraa isinitti himna akkamitti 14,000 kana akka itti finneyyuu jechuudha. በጣም Nama gaddisiisa. Nama boonchisa. Gaafa 20,000 gallee yoo Ramadaan keessa seennee doktora akka carraa ta'e akkuma jedhanu surprise haadha seenaa godhanii akka isin abdii tunkutatiin galma wayii ga'uu dandeessan achumarraan barumsa waan isinii ta'uu isinitti himnaa. Seenaa yuutuubii kan kooti ijoolleen qaamaan na beekan hundi jaraayyuun beekan waan ta'eefi. Haga seenaa haga ilmoo isii seenaa argachuu rakkise rakkifne yuutuubii kana guddisu. Seenaan waa kana see rakkiste? Seenaan kennaa rabbiiti barbaadama. Kennaa rabbiiti waan taateef isin rabbitu naa kenne rabbuma guddise. Kanallee rabbumatu karaa kana kootu siin jedhee bara. Dhugaadha garuu ammoo. Garuu ifaa jarratti seenaa caalaa isatti ifaajje. Yeroo Baay'ee itti ifaajje. Hirriba itti fixxee. Akka Ajandaa itti dhabdee waan haasoftu dhabdee cinqamtee viidiyoo kana kaatee balleessitee baay'ee itti yaaddofte. Alaa kulli haal ammallee irra deebiidhaan namoonni akka carraa gaafii qabdan carraa lammaffaa isinii kennameera. Gaafii feetan gaafachuu dandeettu. Isinii deebifna. Ramadaana kana isinii waliin soomuu barbaanna. Yuutuubii Museenaa kanarratti viidiyoon keenya yoo isinitti tole like adirgu, waan barbaadan koomentii jalatti nu gaafadhaa. Baay'ee isin jaalanna, baay'ee isin kabajna. Akka immoo 20,000 galtee badhaafamtu Ramadaana kana keessa, Ramadaana haga dhumaatti, haga gaafa iidaatitti carraa qabdi. Immoo Ramadaana kana keessa 20,000 seenin carraan kun deebi'uu dhabuun mala. In waddaachuwaalleen share godhaafi, like godhaafi, subscribe godhaafi yoo dandeettan, akkasii badhaafamtuuf obboleetti teessanii, jaartii dooktorii keessaniiti, haadha Badhaanii seenaa badhaa. teessaniiti. Amma warri TikTokaa iPhone naa bichisiisanii jiranii, warri YouTubeaan waan kana bichisiisan isinumaaf isintu beekaa. Carraa kana itti fayyadamu. Carraa kanatti fayyadamna. Isin immoo waan YouTube irratti miidhamteef TikTok irratti kasila amma gilee torba saddeeffaa namoota osoo isaa kana dhaqnee game wajjin taphanne. Garuu YouTube irratti baay'ee miidhameera. Na wajjin ifaajaniiru. Jara kana dhiisuu qabu. Ramadaana kana isaanii hojii soomuu qabaa jettee TikTokii hordoftoota 80,000 qabdu isin filattee jechuudha. Isin galee. Achirra deemaan jiru waan ta'eef asii isinii wajjiniin jirra. Akkasii, baay baay, in waddaachuwaalleen boru walitti deebina immoo sagantaa biraatiin. Galgala hunda dhufna, amma Ramadaana kana galgala hunda dhufna waan ta'eef, baay baay baay.